Hayyee shamarka fuunee kabajamtootaa fi jalatamtoota hordoftoota gaaddisa koo akkam jirtan naguma fayyaa keessan gaaddisa sodaatu baga jiraattan. Waa xiqqoo isin agarsiisu dhufe waan isinis waama gartee yoo isinitti hin toliin ofirraa cufuu dandeettanii yoo isinitti tole ammoo ni dhiiftanii namoonni fakkeenya onlaayinii keessan feesbuukii fi messengerii fakkeenya akka namni nun agarre irraa balleessuu feenettan seena balleessaa ofirraa lakki immoo lakki nu haa argu onlaayinii gubbatti namni nu argu jettan illee itti dhiisa. Kanaaf waa xiqqoodha. Namoonni hagarraa yuutuubii kiyya sabiskiraayib hin godhin sabiskiraayib godhaa maatii nu taha nu jajjabeessaa isiniin jedha. Oromoo wal malee hin qabu. Kanaaf maatii nu ta'a nu jajjabeessaa hadaraa hadaraa hadaraa. Akkasii yuutuubiin kiyya gaaddisa odaa tuub jedha. Yuutuubiin kiyya isa kanaadha. Isa kanaadha. Seenaatii maatii nuu tahaa nu jajjabeessaa subscribe godha. Haga ammaa nama 1100 reefu gaa jira haaraya. Kanaaf maatii nuu ta'a isiniin jedha. Hayyee mee gara messengeraa fi fakkeenya Facebook irraa Facebook keessan akkamitti onlaayinii fakkeenya cufuu barbaadan jettan as dhuftanii tuttuqaa sadan kanneen seentanii isitan sadan tana as gad seenna irra ol deemnee akkatti seetingiin browser ta'e jechuudha isii tana isii tana gattuudha aga seennu amma seetingii tana seenna yeroo yeroo ol oofne akkatti ol oofne ol oofne active star isa keessattu kana fakkeenya as jechuudha isii tana jechuudha isii tana gattuudha haala kanaan fakkeenya raayitii kana asii yoo cuftan namni onlaayinii gubbatti gonkumaa isin argu turuu oon kana tuqxanii namni gonkumaa isin arguu hin danda'u onlaayinii gubbatti lakki onlaayinii irratti namni na argu yoo illee raayitii as deebitee itti dhiifte jechuudha nama waan fakkeenya cufuu hin barbaanneef haa ta'u haala kanaan jechuudha fakkeenya messenjera illee seennee haa ilaallu salphaadha baay'ee salphaadha messenjerii seennee fakkeenya yoo ilaalle asini tuqxanii fakkeenya bakka gubbaa tana irraa ol ooftanii isii tana jechuudha as jechuudha fakkeenya isii tana jechuudha akkuma sanii activity tana bakka tana akkatti tuqxanii onlaayinii asii irra cufta fakkeenya cufamee jira messenger irratti namni irra jirtaniif hin jirtan namni keessan gonkumaa namni isin hin beeku jechuudha. Baay'ee salphaadha waan salphaadha. Namoonni fira cufuu barbaadan cufa namoonni hin cufne lakkee dhiisa. Kanaaf baay'ee waan nama dhibu tokko miti. Kanaaf seenaa itti fayyadama isin jedha adaraa lammii kiyya hundi keessan cinaa dhaabbadha nama cufuu hin barbaanne. Yoo isinitti laayikii godhaa sheerii isinaa godhaa hiriyoota keessanii fi kanaaf nu jajjabeessa Oromoo wal malee hin qabu jajjabaadhaa gabarumsa biraatiin walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.